nagaarra caaluu, nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa abbaa keenyaa gooftaa Yesuus Kristos biraa ta'ee isiniif habaayyatu. Qulqulloota, kabajamtoota, jaalatamoo saba Waaqayyoo, waldaa qulqulleetti dhiiga Yesuus Kristos hin qulqullooftee, waldaa kiristaanaa hafuurri Waaqayyoo keessatti hojjetu, hafuurri Waaqayyoo keessatti socho'u, keessatti tajaajiltanii kan tajaajilamaa jirtan hunduma keessaniif Waaqayyo abbaan koo ulaa bantii isaa banee maqaa gooftaa Yesuus Kristos abbaa keenyatiin isinaa eebbisu. Yesuus ilmi Waaqayyoo jiraatadha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Egaa akkuma beekamu barumsicha keenyaa waa'ee bara dhumaa waliin barachaa akka turre hundi keessanuu hin yaadattu. Waldaalee keessan, waldaa qulqullitti hafuurri Waaqayyo ittiin hojjetu keessatti sagalee kana raabsaa kan jirtan hundumti keessan Waaqayyo abbaan koo ayyaana isaa, humna isaa isiniif habaayyisu. Yaa Waaqayyo gooftaan maccaa nu gargaaree yaa ta'u kallattii garagaraatiin barumsa keenya yoo addaan kunne iyyuu amma kallattumaan walitti deebineerra. Waaqayyo gooftaan maccaa nu gargaareera. Waa'ee bara dhumaa kallattumaanii barumsoota baay'ee wajjin kaafne barachaa akka turre, hafuurri qulqulluun akka nu barsiisaa ture hundumti keessan hin yaadattu. Egaa Waaqayyo guyyaa har'aa kanas immoo cimsee akka inni nu barsiisu abdiif amantii guutuu qabna. Maqaan Waaqayyo gooftaa maccaa haa eebbifamu. Yesuus ilmi Waaqayyoo jiraatadha. Egaa sagalichi Waaqayyo gooftaa maccaa yommuu dubbatutti hin goyyoominaayi jedha Waaqayyo. Hin goyyoominaa. Hiriyaa gadeen amala gaarii mancaasaa'edha. Barri kuni bara dhaloonni baay'een itti qarooman osoo hin taane bara dhaloonni baay'een itti goyyoomaa jiranidha. Karaa baay'eedhaan dhaloonni goyyoomaa jira. Karaa baay'eedhaan dhaloonni saamamaa jira. Karaa baay'eedhaan lapheen dhaloota baay'ee cabeera. Yaa Waaqayyo nu gargaaree gargaarsaaf ayyaana Waaqayyootiin dhaloonni akka hin goyyoomne, dhaloonni hiriyaa gadeedhaan amalli isaanii akka hin mancoofneef sagalee kan akka wal barsiifnu, akka wal gorsinu, akka waliif kadhannuuf inni ayyaana Waaqayyootiin nu gargaare abbaan keenya Yesuus Kristosiif galannii fi ulfinni isa duwwaadhaaf yaa ta'u. Mee boqu mataa keenya gadi qabannee fuula Waaqayyoo waliin barbaaddanna. Waaqayyoos akka nutti dubbatuu fi akka nu gorsu, akka nu barsiisu ani nan amana. Maqaan Waaqayyo gooftaa maccaa haa eebbifamu. Yesuus ilmi Waaqayyoo jiraatadha. Humna qabdaa gooftaa. Dhibee irratti warra garaan isaa cabee kan wallaanu si miti. Humna qabdaa Yesuus dhibee irratti warra garaan isaa cabee kan wallaanu si miti. Humna qabdaa Yesuus dhibee irratti warra garaan isaa cabee kan wallaanu si miti. Humna qabdaa gooftaa. Du'a irratti kan doktorri hin dandeenye kan danda'u si miti. Humna qabdaa gooftaa. Du'a irratti kan doktorri hin dandeenye kan danda'u si miti. Gooftaa keenya Yesuus keenya si waamna si boonya malli keenya si harkaa. Si waamna si boonya malli keenya si harkaa. Halleluuyaa, halleluuyaa, halleluuyaa. Rakkina garagaraa keessa kan jirtan, gaafii garagaraa kan sinitti baay'ate, lolli garagaraa kan sinitti baay'ate, haalli dalga kan sinitti gale, gaara ta'ee fuuldura keessa kan dhaabbate, laga guddaa ta'ee hin ceetu kan siin jedhe keessatti Waaqayyotti bo'aa kan jirtan, imimmaan keessan dhangalaasaa kan jirtan, ati riqicha naaf taataa gaaf tokko nan ce'a, ati gaara kana fuuldura kootii gad deebistaa gaaf tokko ani lafa mul'ata kootii nan ga'a, nan arga jechaa kan jirtan, lolli kunis gaaf tokko narraa hin darba jechaa kan jirtan, haalli dalga natti gale kunis gaaf tokko naaf sirraa jechaa kan jirtan, imimmaan keessan dhangalaasaa kan jirtan, fuula Waaqayyoo fuuldura deddeebi'aa kan jirtan, aarsaa urgaa galataa Waaqayyoof dhiyeessaa kan jirtan, lola osoo hin ilaalle, hamii osoo hin ilaalle, cinqirfamaa fi gidiraa osoo hin ilaalle, warri Waaqayyoon galateeffachaa jirtan, akka yaada Waaqayyootti deddeebi'aa kan jirtan, mee Waaqayyoon galateeffadhaa, dudubbadhaa, mee amma Waaqayyoo gooftaa maccaa wajjin, hojuma garagaraa osoo hojii foonii hojjechaa jirtan, hafuura keessanii Waaqayyoo wajjin haasa'ame, dudubbadhaa, malli keenya guddaa Waaqayyoo gooftaa maccaa, mootii ardiif samii bira waan ta'eef, dudubbadhaa Waaqayyoo wajjin, haleluuyaa, Yesuus ilmi Waaqayyoo jiraata.
Gooftaa keenya, Yesuus keenya, si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Waaqayyootu malee of harkaa qaba. Waaqayyo waa'ee Itoophiyaatiif, waa'ee maatii keetiitiif, waa'ee biyya keetiif, Waaqayyootu malee of harkaa qaba. Malli guddaan Waaqayyo harka jira. Eebbi guddaan Waaqayyo harka jira. Ulfinni guddaan Waaqayyo harka jira. Moo'ichi Waaqayyo harka jira. Waaqayyo goota beekamaadha. Maqaan isaas Waaqayyo dha jedhanii raawwatan sabni Israa'el galaana diimaa gaafa ce'anitti Waaqayyo kan galateeffatan. Har'as Waaqayyo si ceesisa. Lafa milkaa'ina keetiitiif si gaha. Lafa kakuu kee irra Waaqayyo si dhaaba. Haala majaajii sitti gale, haala dalga sitti gale keessa Waaqayyo si baasa waan ta'eef Waaqayyo gooftaa maccaatti dudubbadhaame isa wajjinaasaa hafuura qulqulluu dhammee amma wal argaa hafuura qulqulluu ofirratti abbooma hafuura qulqulluu ofirratti moosisaame. Haleluuyaa haleluuyaa. Gooftaa keenya Yesuus keenya, si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna edaan ime. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Humna qabdaa gooftaa, dhibee irratti warra garaa isaa cabee kan wal'aanu si miti. Humna qabdaa gooftaa, rakkoo irratti warra garaa isaa cabee kan wal'aanu si miti. Humna qabdaa gooftaa, dhibee irratti warra garaa isaa cabee kan wal'aanu si miti. Humna qabdaa gooftaa, du'a irratti kan doktorri hin dandeenye kan danda'u si miti. Humna qabdaa gooftaa, du'a irratti kan doktorri hin dandeenye kan danda'u si miti. Humna qabdaa gooftaa, dhibee irratti warra garaa isaa cabee kan wal'aanu si miti. Humna qabdaa gooftaa, dhibee irratti warra garaa isaa cabee kan wal'aanu si miti. Gooftaa keenya, Yesuus keenya, si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna edaan ime. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Mee waa'ee biyya keenyaa Waaqayyo gooftaa maccaa fuulduratti dhiyeessa. Waa'ee maatii keetii dhiyeessi. Mee waa'ee abbaa manaa keetii dhiyeessi. Waa'ee haadha manaa keetii dhiyeessi. Waa'ee ijoollee keetii dhiyeessi. Waa'ee waldaa kiristaanaa mee Waaqayyo gooftaa maccaa fuulduratti dhiyeessa. Hin goyyoominaa dha macaafni qulqulluun. Hin goyyoominaa riyaa gadee nama lagaalii mancaasa. Hin goyyoominaa dha macaafni qulqulluun. Fakkeenya bara si aanaa kana duukaa hin buina. Jaalalli Waaqayyo isa kam akka ta'e gargar baasaa hubadhaa dha. Bara kana dhaloonni gargar baasanii hubachuu dadhabaniiru. Dhaloota baay'eetu mancaara. Dhaloota baay'ee inni isaa dhangalaara. Dhiiga dhaloota baay'ee lafti dhugaatti. Dhiiga dhaloota baay'ee foon dhaloota baay'ee allaattii sarootan nyaachaara. Mee Waaqayyootti bo'aa. Waaqayyootti nu dubbadhaame. Harki kee gidduu yaa galu jedhaanime. Harki kee haa mul'atu jedhaanime. Ayyaanni kee hafuurri kee haa mul'atu jedhaanime. Gooftaa Yesuusatti mul'adhu jedhaanime. Gooftaa Yesuusatti dubbadhu jedhaanime. Biyya keenyatti araarami jedhaanime. Naannoo Booranaatiif Waaqayyo kadhachaa turre. Waaqayyo gooftaan macca yemmuu araaramu argineerra. Ammas Waaqayyo naannoo Affaariif Tigree gidduutti dhiinni dhaloota akka hin dhangalaane, dhiinni dargaggootaa, dhiinni abbootaa akka hin dhangalaane, qabeenyi dhaloota akka hin saamamne, naannoo Wallaggaa, naannoo adda addaatti qabeenyi dhaloota baay'ee mancaara, lubbuun namoota baay'ee badaara. Mee Waaqayyoon nutti araarame jedhaani, mee Waaqayyoo natti dubbadhu jedhaani. Maaloo hin goyyoominaa gara Waaqayyootti iyyaa, gara Waaqayyootti akka iyyitaniifi. Waaqayyo iyya keessan hin nagaa, Waaqayyo boo'icha keessan hin nagaa. Dudubbadhaame, jilbiiffadhaame Waaqayyo gooftaa maccaa hojii dudubbadhaame. Imimmaan keessan dhangalaasaasatti bo'aame. Laphee keessan banaame isa gaafadha. Hin dubbata Waaqayyo, hinaasaa Waaqayyoon keenya Waaqayyo isa jiraatadha. Gooftaa keenya Yesuus keenya, si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Si waamna, si boonya, malli keenya si harkaa. Haleluuyaa haleluuyaa. Si galateeffannaa ati Waaqayyoodha. Galanni ulfinni teessoo kee amarsu. Dhugumaan ati jiraataa abbaa keenya kan taate Waaqa araaraa, abbaa dhiifamaa. Itiyoophiyaatti Waaqayyo naannolee rakkoolee gurguddaan jiru gooftaa situ argaa jira kunoolaa. Dhiiga dhaloota baay'eetu dhangalaara.
foon dhaloota baay'ee allaattiif sareetu bineensotatu nyaachaa jira. Ati kanaaf nu nuumne Waaqayyo, ani saba kana kan uummadheef kan jedhe siidha. Akka isaan na galateeffataniif jette. Sabni keessi galateeffachuu dideeti Waaqayyo. Dhiiga isaanii dacheen dhugaa kan jirtu. Lubbuu isaanii Waaqayyo gooftaa cigaa'insa keessatti darbatamaa kan jiru. Foon isaanii Waaqayyo allaattiin qilleensa keessaa nyaachaa kan jirtu. Raamma'ee urfatti badaa kan jiru. Kuni Waaqayyo siif abboommamuu diduu sabaan mul'isa. Maal warraan isin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sabni kun akkasii abboommamu Waaqayyo. Sabni kun dubbii arraba isaatiin sirraa fagaateera. Sabni kun laphee isaatiin sirraa fagaateera. Saba kanatu si gate Waaqayyo. Saba kanatu sirraa deebi'e. Saba kanatu dugda sitti gate. Kanaaf adabamaa jiru. Kanaaf Waaqayyo gooftaa billaan isaan dhaara. Akkuma sagalee kee dubbate Waaqayyo gooftaa. Ila Waaqayyo gooftaa. Ani yaa Israa'el biyya Gibsii keechaa si waame. Mucaa koo jedhees si waame. Yaa Efreem daaddisuu si barsiise. Gadi jedhee raawwadhe lookoo jaalalaatti si argise. Yaa isin na diddannaaf dhagahu waan diddaniif. Ani biyya Asooritti dabarsee sin kenna. Kanaaf billaan gadi sin ciree hidhamee caaffameera. Har'as dhaloota kana billaan gadi ciraa kan jiruuf. Har'a dhaloota kana dhukkubni garagaraa dhaa kan jiruuf rakkina garagaraa keessa kan jiraniif Waaqayyo dhalootatu si gate dhalootatu sirraa deebi'e ani har'ammoo sin kadhadha harka araara kee Waaqayyo gooftaa dhaloota kana yaargatu afurri araara kee dhaloota kana yaargatu humni araara kee dhaloota kana yaargatu nutti araarami harka araara kee barbaanna ayyaana araara kee barbaanna gombisaan araara kee nuuf habanamu hamaaf jallaan kun maaf ta'a jiru sun maqaa Yesuus hundeen isaa ciramu maqaa Yesuus karoorri isaa yaadiggamu ulfaadhu. Nan dubbadha socho'uu dhiikootii dubbachuu arraba kootiitiif eegdoonaaf dhaabe. Dhaloonni kunis akka na dhaggeeffatanii milkaa'ina keessa galaniif gurraaf qalbii isaanii maqaa Yesuus natti bane. Dhaggeeffatanii warra of goyyoomsan osoo hin taane dhaggeeffatanii warra hojiirra oolchan akka ta'aniif maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan gargaara. Maqaa mootii ardiif samiitiin ameen. Yesuus ilmi Waaqayyoo jiraatadha. Kan akka Yesuus ilmi Waaqayyoo hin jiru. Egaa kadhannaan furtuu waan hundumaati. Kadhannaan waan gurguddaa sadiif akka barbaachisu yeroo baay'een dubbadha. Lafa tajaajilu waldaa lafarraattis waldaa qilleensa irrattis. Tokko kadhannaan karaa jaalalaa keessaa isa tokkodha. Kadhannaan karaa jaalalaati. Lama kadhannaan karaa nagaati. Sadi kadhannaan karaa amantiidhaan guutamuuti. Namni tokko amantii guddaatti kan guutamuu danda'u yoo kadhannaa qabaate. Kadhannaa qabaachuu baannan amantii hin qabu namni. Amantii hin qabu. Maalidhaan amantii qaba? Kadhannaa qabaachuu baannan nagaan hin jiru. Lafa kadhannaan hin jirre nagaan hin jiru. Lafa kadhannaan hin jirre jaalalli hin jiru. Jaalala yoo barbaaddan, nagaa yoo barbaaddan, amantii dhugaa Kiristoos irraa fudhachuu yoo barbaaddan kadhannaa qabaachuu. Kanaaf kadhannaan burqaa furtuu waan hundumaati. Isa fagaate dhiyeessa. Abaarsa sitti dhiyaate sirraa fageessa. Kana lamaanuu ni hojjeta. Dhiyeechuu sin danda'a, fageechuu sin danda'a. Egaa kallattumaan yeroo darbe keessatti sadarkaalee gara jireenyaa bara baraatti nama fidan irratti kan dhaabnedha. Yaa ta'u malee kallattumaanii barri yoom jalqabee yoom xumurama kan jennu barumsa guddaa wajjiniin akka fudhachaa turre hundumti keessanuu hin yaadattu. Barri kan jalqabee erga Waaqayyo ardii fi samii uume. Barri kun lakkoofsisaa kan jalqabe erga Waaqayyo ardii fi samii uume irraa jalqabee hanga har'aatitti barichi lakkaa'amu. Bara kakuu moofaa keessatti barichi xumurame. Bara kakuu moofaatiin barichi kakuu moofaa isumaan xumurame. Barri kakuu haaraa immoo waggaa 2014 lakkoofsiseera. Waggaa 2014 lakkoofsiseera guutummaatti. Barri kakuu moofaatis baricha lakkoofsisa irratti raajii raajame irratti xumuramee ilmi Waaqayyoo Masiihichi inni dhugaan dhalateera. Bara dhiifamaaf bara araaraa ta'ee argameera. Barichi keessa jirru kun waggaa 2014 bara araaraa jedhama. Bara waldaan kiristaanaa karra ishee bantee dhalootatti barbaadaa jirtudha. Karrichi hin cufame. Gaaf tokko garuu cufamuudhaaf jira. Egaa barri kan xumuramu erga Yesuus waggaa 1000 lafa kana irratti deebi'ee teessoo adii irratti taa'ee murtoo kenne booda akka ta'e wajjiniin ilaallee irra. Kanaan booda waggaa 1000 booda samii haaraaf dachee haaratu uumamaa jireenya bara baraatu jalqabama. Lakkaa'amu saniin booda lakkoofsi hin jiru. Lakkoofsi yoom irratti dhaabbata? Waggaa 1000 irratti dhaabbata. Erga abbaan keenya gooftan Yesuus Kiristoos
qulqulloota isaa waggaa torbaaf samiitti fudhate, waggaan torban xumurame, waggaa 1,000 lafa kana irratti qulqulloonni jiraatanii, waggaa 1,000 booda afurichi hamaan sun iddoo hidhame ba'ee ergamoota isaa wajjiniin murtoon bara baraatti kennama. Qulqullootaaf jireenya bara baraatu kennama. Afuura hamaaf warra isaaf sagadan, warra isa duuka bu'anitti murtoo bara baraatu kennama. Baraanga baraatti itti cufama. Qulqulloota warra kiristoosin amanatan, qulqulloota warra kiristoos duuka bu'aniif jireenya bara baraatu kennama. Eessatti? Dachee haaraadhaa fi samii haaraa keessatti. Maqaan Waaqayyoo eebbifama. Egaa baay'ee nama gammachiisaa, hawwii gurguddaa namaaf kenna. Yoom dachee haaraadhaa fi samii haaraa arguuf jira? Yoom jireenya bara baraa keessa galla? Kan jedhamu yoo afuura qulqulluudhaan gaggeeffamtanitti inni kun eebuu guddaadha. Inni kun gammachuu guddaadha. Inni kun hawwii keessa keenyaan dhabamneedha. Fooqii ijaaruudha, makiinaa bituudha, qarshii guddaa buukirraa qabaachuudha, jireenya bara baraa keessa galuu. Namni qabeenya guddaa qabaatee gaafa san jireenya bara baraan argu. Beekumsa biyya lafaa kanaanii miti jireenya bara baraa keessatti kan galan. Jireenya bara baraa keessa galuu kan danda'an Yesuus Kiristoositti amanatanii akka inni jedhetti jiraachuudhaan amanachuu duwwaa miti. Kallattii inni jedhe sanirra deddeebi'uudhaan. Egaa inni kun kallattumaan beekamaadha jechuudha. Barri haaraa kun bara wanti hundinuu itti haaraa ta'ee argamu akka ta'e kanuma namma dubbadheedha. Barri haaraa kana keessa samii fi dachi haaraatu uumama. Kuuwwan eessa dhaqu jennaan akkuma carqitti tarsa'ee bada dachee kun. Samiin akkuma aara bittinnaa. Inni kun macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 51 lakkoofsi 6 ragaa guutuu nu baa'a jechuudha. Namni na haroomu. Kan haroomu wantoota samii fi dachee kana keessatti argaman malee wanti biraa ilmi namaa hin haroomu. Sababbiin isaa si'a tokkicha qulqulluu ilma Waaqayyoo dhiiga isaatiin ilmi namaa maal ta'eera? Haroomeera jechuudha. Ilmi namaa na haroomu. Kan haroomu samii fi dacheedha. Samii fi dacheedha. Egaa kallattumaani jireenya bara bara. Jireenya bara bara jechuun maal jechuu akka ta'e yeroo darbee wajjin laallee irraa namni jireenya bara bara kan qabaatu isa abbaan nuuf erge Yesuus Kiristoos yoo qabaatedha. Yesuus Kiristoos yoo qabaatedha. Yesuus Kiristoos qabaachuu baannan jireenya bara bara qabaachuun hin danda'amu jechuudha. Osuma du'ee namni foon isaa kanaan gargar hin bahiniin duratti Yesuus Kiristoos akkuma amanateen jireenya bara baraa qabaatan maqaan isaatis galmee jireenya bara baraa irratti caaffamaafi. Namni tokko Yesuus erga fudhatee booda jireenya bara baraa qaba malee erga Yesuus dhufee boodaa miti. Namni tokko gaafuma Yesuus Kiristoos fudhatu sanirraa jalqabe jireenya bara baraa keessatti argama malee erga Yesuus Kiristoos qulqulloota isaa fudhachuu dhufeen boodaa miti jechuudha. Egaa kana qabxilee baay'ee kaafnee wajjiniin ilaallee irraa jireenya bara baraa keessa boo'ichi, rakkin, soomni, hiyyummaan, duuti foonii, beel, lollii fi kan kana fakkaatan hin jiru. Kunniin guutuun hin argamu jireenya bara baraa keessatti. Dachee haaraadhaa fi samii haaraa keessa boo'ichi, rakkin, soomni, hiyyummaan, duuti foonii, beel, lolli, ejji, fuudha feerum kun hundumtuu hin argamu jechuudha. Iddoo sabni hundumtuu afaan tokkotti dubbatanii. Iddoo sabni hundumtuu macaafa mul'ata Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 9 hanga 12 keessatti. Sabni hundumtuu iyyuu afaan tokko dubbatu qomoo saba hundaa tokko ta'u. Guraagee, Tigree, Amaaraa, Kambaataa, Haadiyaa, Oromoo jedhamu kun hin jiru. Asumattaaf namoonni amma ani Oromoodhaa mirga koo tuqameera, ani Amaaraadhaa mirgi koo tuqameera, ani Tigireedhaa mirgi koo tuqameera, daanga keenya akkana ta'eera jedhanii dhiiga walii dhangalaasaa jiru, lubbuu walii barbadeessaa jira. Kun jireenya bara baraa keessa wanta akkasiin jiru. Hundumtuu saba Waaqayyoo ta'ee argama. Sabni hundumtuu bifa ergamootaa uffata. Sabni kunis warra Yesuusitti qabamanii jiraataniidha. Macaafa Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 1. Sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidan. Barumsa keenya isaarraati jechuudha. Sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidan keessaa kallattumaan dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha. Sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidanii.
sadarkaan gara jireenya bara baraatti nama fidu qabeenya osoo hin taane dubbii waaqayyoo dhaga'uudha. Viidiyoo gara garaa ilaaluu osoo hin taane dubbii waaqayyoo dhaga'uudha. Dubbii waaqayyoo nyaachuudha, dubbisuudha. Inni kun sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidan keessaa qabxii isa tokko kan ta'edha. Ijoo dargaggoos yaa'ina amma halkan ciisee karaa tiitookitiin keessattu karaa tiitookitiin viidiyoo seksuaal intarkoorsii afuura illuminaatii qabu ilaalaa bulu. Inni kun dargaggoo baay'ee amala gaarii isaanii mancaaseera. Dargaggoon shamaraa, dargaggoon dhiiraa amala gaarii warri qaban amma amala gaarii hin qaban, kaleessa kan nama kabajan amma nama hin kabajan, huumaa yesuusiin jedhu amma eenyutu eenyudhaa gadi? Anis yesuus hin amane, atis yesuus amanti. Yoo tajaajilaa taate maarree siin jedhu. Yoo barbaadan ati raajii sobduudha, ati paastarii sobaadha, ati wangeelaa sobaadha, ati apostolii sobaadha siin jechuudhuuf keessan sagalee sii waraaba. Maaltu kana taasisee gaafa jettanii viidiyoon isaan laalan sun viidiyoo afuura illuminaatii qabu waan ta'eef dargaggoo baay'een halkan ciisee silkii nama hundaa keessa dolaallee parsantii 100 keessaa parsantii 5 qulqulluu yoo arganne malee parsantii 95 viidiyoo garaagaraatu keessa. Viidiyoo waaqatti hin tolu, fiilmii waaqatti hin tolu, kuuwwan isaanii sirba qabu, sirba Oromoo. An Oromoo waan ta'eef nan laale, Oromummaa koo nan gataare. Kiristoos Oromoodhaan waamne, Kiristoos kan nu waame wangeela isaa isa qulqulluu dhiiga isaatiin qulqullaa'ee akka lallabnuuf. Kanaaf Phaawulos kan dubbate eenyaatti isa qaree Kiristoosin hin sabkaallee jedhe. Nuti Kiristoos isa nuuf fannifame hin lallabnaa jedhe. Warri beektota ofiin jedhan osuma beektota ofiin jedhan maal ta'an hin goyyoomanii jedha namni Waaqayyo Phaawulos cimsee dubbata warra Roomaa kan. Beektota ofiin jedhanii goyyooman. Simbirroota qilleensa keessa barari'uu fi bineensota miila afuriitiif sagaduu jalqaban. Kanaaf jedha Waaqayyo fedhii foon isaaniitti kan dabarsee isaan kenne. Dhaloonni baay'een fedhii foon isaanii tajaajilaa jiru bara kana malee Kiristoos ni miti. Fedhii foon isaanii tajaajilaa jiru. Akka fedhii foon isaaniitti Kiristoos hin tajaajiluu barbaadu. Akka fedhii foon isaaniitti lallabuu barbaadu. Akka fedhii foon isaaniitti raajuu barbaadu. Garuu afurri Waaqayyo keessa jiru. Kanaaf bara raajicha Ermiyaasis isa kanatu ture. Ani raajota kanatti hin dubbanne, raajota maqaa kootiin raajaa jira akkana, raajota maqaa kootiin Waaqayyo akkas jedhee dubbate jedhanii dubbata akkanatti ani hin dubbanne itti na himi saba kootiitti dha. Sobaan raajii raajuu, sabni koos isa barbaada, luboonnis iddoo filatanii barsiisu. Yeroo barri dhumaa sun dhufetti maal ta'uu fedhu laata sabni kun? Isa Waaqayyo dubbateedha. Kanaaf gara jireenya bara baraatti kan nu fidu dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha. Eenyutu dubbii Waaqayyoo dhagaa? Macaafa Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 32 dhattanii gaafa ilaaltan Maartaan jireenya biyya lafaa kanatti macoofte, jireenya biyya lafaa kanaan qabamte. Maariyaamin garuu iyyuu miila Yesuus jala teesse. Yaa gooftaa ishee kana maaf naan ergine jetteen. Ani kophaa kootti dadhabeera gaafettuun gooftaan akkas jedhe. Yaa Maartaa ati wanta waa'een baafne tan macoofta yeroo kee gubda. Maariyaamin garuu carraa isa olaanu filatteerti. Warri halkan ciistanii silkii keessan keessaa sagalee Waaqayyoo dubbisaa bultan guyyaa osoo hojii hojjettanuu uffata miiccitanuu mana qulqulleessitanuu iyyuu nyaata garaagaraa hojjettan arraba keessanii Waaqayyoon galateeffata keessa laphee keessaniiti iyyesuus afurri Waaqayyoo wacu isin warra ayyaanomtaniidha, warra carraa qabeeyyiidha. Waaqayyotu ayyaana isaa isinii baay'isa. Galateeffadhaan malee warri halkan ciistanii viidiyoo garaagaraa ilaalaa jirtan, warri halkan ciistanii raawwattanii sirba afaan Oromoo, sirba Amaaraa gurra keessanitti dhaggeeffatta guyyaa dhaggeeffachaa jirtan jireenya bara baraa keessa akka isin hin jirre beeka. Jireenya bara baraa keessa hin jirtan, dukkana keessa akka jirtan beeka. Mootummaa Waaqayyoo akka hin dhaalle beeka. Gaafa Kiristoos dhufu asumatti gatamuu fedhe jirta. Gatamuun keessi dirqama. Sagalee Waaqayyoo yookaan dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha gara jireenya bara baraatti kan nu fidu. Keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 4-9. Yaa Israa'el dubbii koo dhagaye jedhee Waaqayyo. Dubbii koo dhageessu malee na tajaajiluu hin dandeessu jechuudha. Dubbii koo dhageessu malee milkaa'uu mootummaa koos galuu hin dandeessu. Namni dubbii Waaqayyoo osoo hin dhagee mootummaa Waaqayyoo galuun hin danda'amu. Mootummaa Waaqayyoo jechuun kan warra nyaatan dhugaatii, kan warra gaysanii osoo hin taane qulqulloota hamma dhumaatti aarsaa ta'anii Waaqayyoon tajaajilaniif kan kennamu dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha.
sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidu malee konkolaataa bituu, mana ijaaruudhaan, jaalallee shaggee jaalachuudhaan, halkan halkan footoo jaalallee ofii ilaaluun, halkan halkan viidiyoo walii ilaaluun hin barbaachisu. Baay'ee si yaade mee qullaa kaiti viidiyoo kee waraabinaa ergi jedhaan innis. Baay'ee si yaade ittiin ishiinis qullaa kee viidiyoo waraabinaa ergi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin. Afuura kanaan karaattan biseera. Viidiyoo kallattii kanaan waraannamu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosidhaan timoo godheera. Walis somnu dhugaa dubbanna fuula waaqaa fuulduratti. Viidiyoo akkasii warri ilaalaa jirtan hin jirtanii. Viidiyoo akkasii viidiyoo kee waraabe naa ergi qullaa kee ka'e. Qullaa keetillee naa ergi warri waliin jedhanii viidiyoo walii ilaalan baay'eetu jira bara kana keessa baay'eetu jira. Dhuguma waaqayyo isa kanaaf nu waamere. Sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nu fiduudha. Moo inni kun sadarkaalee gara si'oolitti nu fiduudha. Baay'een osoo hin beekne sadarkaalee gara si'oolitti fidu hojjechaa ilaalaa jiru. Sadarkaalee gara si'oolitti fidu duuka bu'aa jiru. Si'aa oolchu waaqayyo. Inni kun sadarkaalee gara jireenya bara baraatti si fidu osoo hin taane sadarkaalee gara si'oolitti nama fiduudha. Viidiyoo qullaa walii ilaaluun. Afuura ejjaa ilaaluun halkan. Fiilmii warra ejjaa. Guutummaatti. Filmii afuura illuminaatii ilaalaa jiru dhaloonni baay'een. Inni kun gara jireenya bara baraatti osoo hin taane gara si'oolitti nama fida. Of eegaa, of ilaalaa. Lammaffaa abboommamuu sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidu abboommamuu macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 1:18. Tolee jettanii yemmuu isin naaf abboommamtanii jedha. Jechi kun icciitii guddaa of keessaa qaba. Dhoksaa guddaa of keessaa qaba. Tolee jettanii yoo naaf abboommamtan maalidhaan dubbii arraba keessaniitiin jireenya foon keessaniitiin waan hojjettan keessaa 10 keessaa 1 baasuudhaan haati manaa abbaa manaa kee qofa wajjin jiraachuudhaan abbaan manaa haadha manaa ta'e qofa wajjin jiraachuudhaan hiriyaan tokko hiriyaa takka duwwaa wajjin jiraachuudhaan malee hiriyaa shanii ijaa wajjin loowwanii miti horsiistu. Suuqii miti nigdiidha meeshaa garagaraatii miti kan ol guurtu. Har'a dargaggoo baay'een jaalallee shan qabu. Shamarri takkas mucaa dhiiraa shan jaalatti inni shan ijaa jaalataa suuqii ta'ee saamunaa fi soogiddaa fi zayitiidhaan kan ol guuranii miti. Waaqayyo Addaamiif hewaan hin kenne. Ishee kun maalii keeti jennaan gargaartuu namee kooti jedha. Waaqayyo nama tokko nuu kenne nama tokkicha sii kenne san wajjin jiraachuu. Abboommamuun isa keessa jira. Eenyutu abboommamaa jira sadarkaalee jireenya bara baraa keessa jiraachuudhaaf? Sadarkaalee jireenya bara baraatti guddachuudhaaf abboommamuutu nu barbaachisa. Tolee jettanii yemmuu abboommamtan eebba biyyi lafaa baasu gaarii kana isintu nyaata. Yoo diddan garuu iyyuu jedha billaatu isin nyaata. Dhaloota bara kana billaatu nyaachaa jira moo eebba nyaachaa jiru? Mee ilaala. Billaa hoo jennu billuma sibiila kana duwwaan laalinaa. Billaa kanaanis warri nyaatamaa jiran baay'eedha. Dhaloonni baay'ee dhukkubni billaadha. Hiyyumni billaadha. Arrabsoon billaadha. Afuura hamaa wajjin jiraachuun billaadha. Billaatu sin nyaata jedhama caafni qulqulluun. Har'a dhaloota baay'ee billaatu nyaata malee isaan eebba nyaachaa hin jiran. Maaliif abboommamuu diduurraa? Kottaamee jedhe oliiqee lakkoofsa 17 irraa. Boqonnaa 1:17. Kottaamee walii wajjin taanetti dhugaa baafna. Bara kana dhaloonni dhugaa baasuudhaaf tattaafachaa jiru ammoo dhugaa dhoksuudhaaf tattaafachaa jiru. Dhugaa dhoksuudhaaf. Garuu dhugaan hin dhokatu. Ni lammaffaan abboommamuu. Caafa keessa deebii boqonnaa 28:1 dhaqaa ilaalaa. Waa'ee abboommamuu. Eebba abboommamuu fi abboommamuu diduu keessa jiru. Yoo abboommamte eebbi akkamii akkasii argatu? Keessattuu yoo muusinnaa abboommamtan jedhu isan isiniif kakadhe isan isiniif harraawwadha malee hin dhiisu. Warra kaawwan irratti sin oolcha malee garjallaa sin hin oolchu. Mataa taatu malee eegeen taatan hin liqeessitu malee hin liqeeffatan. Kuni eebba abboommamuu keessa jiruun sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidu inni lammaffaan abboommamuu sadaffaan caafa qulqulluu kana dubbisuudha. Caafa qulqulluu kana dubbisuudha. Ermiyaas boqonnaa 16:15, Hisqeel boqonnaa 3:1. Dubbii waaqayyoo kana nan argadhe akkuma buddeenaa nan nyaadhe. Innis gammachuuf qanoodhaan garaa koo guute Ermiyaas. Gammachuuf qanoodhaan.
Namni dubbii waaqayyoo kana dubbisu yeroo hundumaa hin gammadu. Rakkinni barbaadee odoo jiraate hin gammadu. Beelli odoo jiraate waanuma quufutti fakkaata. Kiisin isaatis duwwaa'u ta'e waanuma kiisii isaa keessa qarshii hin jirutti fakkaata. Maaliif ennaan dubbii waaqayyoo kun gammachuuf qanoo waan ta'eef. Inni alfaffaan gooftummaa Iyyasuus dhugaa ba'u. Sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidu. Gooftummaa Iyyasuus handaara lafaa kanarratti dhugaa ba'u. Maatiyoos 28 lakkoofsa 19, Luqaas 12 8, Maarqoos 16 15 dhandhee gaafa laallu. Gooftummaan ardiif samiinaaf kennameera. Egaa dhaqaa dhe gooftan. Egaa dhaqaa. Uumama hundumatti wangeela labsaa. Maqaa abbaa kan ilmaa hafuura qulqulluutiin maal godhaa? Cuubuudhaan. Saba hundumaa barattoota koo godhaa. Isa nan isin abboome barsiisa. Anis baraan gabaraatti isin wajjin nan ta'a kan jedhe gooftaadha waan ta'eef. Kun sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fiduudha. Inni shanaffaan dammaquudha. Dammaqu. Ati yaa isa raftu dammaqe nama caala. Ati yaa isa raftu warra gidduudhaa dammaqe kai waaqayyo siif ibsaa jedhamee Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 9 irratti nuuf caaffameera. Dammaqu. Akkasuma jaaffaan soomaaf sagada. Sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidaniin soomaaf sagada. Abbaan keenya qulqulluu masiin keenya Yesuus Kiristoos halkana 40 guyyaa 40 soomee seexanticha moo'ate. Nutis rakkina moo'achuu kan dandeenyu, gara jireenya bara baraatti seenuu kan dandeenyu, soomaaf sagada qabaachuun nu barbaachisa jechuudha. Inni torbaffaan jaalala. Jaalala. Jaalala qabaachuun nu barbaachisa. Jaalalaan malee jireenya bara baraa keessatti argamuun, sadarkaalee jireenya bara baraa keessa seenuun hin danda'amu. Afaanni ergamoonni dubbataniin dubbadhee jedha. Dhoksaa hundumaa mul'isee. Raajii dubbadheera jaalalloona keessa jiraachuu baate akka dibbee kushkush kililchuu tan ta'a jedha namni waaqayyoo. Kanaaf jaalala malee jireenya bara baraa keessatti seenuun hin danda'amu. Akkasuma tokkummaa. Inni 8ffaan tokkummaadha. Tokkummaadha. Sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidan tokkummaadha. Tokkummaa waliif qabaachuun hin barbaachisu. Barumsa tokkummaa kana waaqayyo yemmuu na gargaare. Guutummaatti qabadhee gidduu keessanitti nan argama. Waldoolee baay'ee barsiisatan jira waan ta'eef tokkummaadha. Tokkummaadha malee moo'ichi hin argamu. Lafa tokkummaan jiru malee eebbi hin jiru. Nama lamaa fi sanii ol taatanii iddoo isin nagalateeffattanitti ani maallan ta'a nan argama kan jire waaqayyo. Iddoo tokkummaan jirutti harki waaqayyo kan argamu. Tokkichummaadhas. Tokkichummaadhaan waaqayyo ardiif samii kanas kan uume nus kan uume. Hanga har'aatti waaqayyo kan hojjetu tokkichummaa maqaa abbaa maqaa almaa hafuura qulqulluu sadee waaqa tokkichaatiin jaalalaan hojjeta waan ta'eef tokkichummaadha. Hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 42 faarfannaa 33 lakkoofsa 1 hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti argina tokkichummaadhaan namoonni 120 kadhannaa gurguddaa kadhachaa akka turan waaqayyos immoo ilaa obboloon osoo walii wajjin taanee attam gaariidha attam namatti tola kan jedhe. Kanaafu tokkichummaan akka barbaachisudha. Kun sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidaniidha. Inni 10ffaan garaa dhiifamaa. Garaa dhiifamaa. Inni kun sadarkaalee gara jireenya bara baraatti nama fidaniidha. Namni waaqayyoo ergamaan Phexros yemmuu Yesuus wajjin turetti buleessi koo yemmuu na yakkee. Ani si'a meeqanniisaaf si'a torba jedheen si'a torbaa miti si'a torbaatamii torba jedheen. Kanaafuyyuu garaa dhiifamaa qabaachuu qabna jechuudha. Garaa dhiifamaa akkasuma of yaadachuu. Inni 11ffaan of yaadachuu. Of yaadachuu. Of yaadachuu. Luqaas 23 lakkoofsa 42. Inni 12ffaan namatti faraduu dhiisuu. Namatti faraduu dhiisuu. Maatiyoos 7 lakkoofsa 2 Galaatiyaa. 6-7 hanga 8 gidduutti jechuudha. Hin faradin sitti faradamaa jedha. Hin faradin maal ta'a? Sitti faradamaa jedha kallattumaanii. Hin faradin sitti faradamaa waan jedhuuf egaa kallattumaanii sadarkaaleen gara jireenya bara baraatti nama fidanii isa kanniin jechuudha. Waaqayyoon nu gargaare torbee dhufaa. Namni tokko jireenya bara baraa keessatti seenuun kan ittiin beekamu maalidha kan jedhu wajjiniin ilaallaa jechuudha. Guyyaarraa kana kallattumaan isa kanarratti hin goolomna. Namni tokko jireenya bara baraa keessa seenuun isaa kan ittiin beekamu maal akka ta'e waaqayyoo nu gargaare bal'ifnee wajjin ilaalla jechuudha. Egaa kallattumaan barumsa kana
waldoolee keessaniif sheer gochuu qaqqabsiisuu dhiyoottan keessaniif hin dagatinaayi. Barichi keessa jirru bara dhumaati. Bara dhumaa jechuun bara wantun dhumtuu urmiisaa hojiisaatti fixatudha. Kanaaf seexantichi dhiiga namoota baay'ee lolaasaara. Foon namoota baay'ee tortorsaara. Sarootaniif allaattonni akka nyaatu godhaara. Wanti hundumtuu urmii isaa fixachaa jira. Hiyyummaanis urmii waan fixatuuf addunyaa keessatti babal'achaa jira. Lollis urmii isaa fixachaa waan jiruuf babal'achaa jira. Hamiinis jallinis wanti hundumtuu urmii isaa fixachaa jira. Inni urmii isaa fixanne jaalala duwwaa. Har'as jira, borus hin jira. Kanaafuu walii keessaniif jaalala qabaadhaa. Sinaa eebbisu Waaqayyo. Barri keessanaa eebbifamu. Shaaloom hanga torbee har'aaf.